Isin akkamitti rabdan iddoo keessa? Akkasitti ilaalta argite. Saaqi isaan afuuftuu maal fokkorrii biyya. Maayyaduudha. Maal yaadaa dadaa? በወር ምን ያህል ሜክ ታደርጋለህ? Shama akkamitti hordoftoota kee bakka jirtan nageenya qabu. Jechaadhas viidiyoo biraatti walitti deemnee jirra. Viidiyoo kan takka bohaartan kan gammadaa abdii guddaa sirra qaba. Namoonni shanan kana afaan ta'an yoo jiraatan subscribe gochuun dagatina mallattoo notification tuqaachuu barbaada. Yaada yoo qabaattan comment barreessaa. Haga dhumaatti nafana tura. Viidiyoo kana like godha. Mucayyoo xiqqoo ewwiyyi. Yoo beetii fuudha kaajaan hin jabaa ani hin barbaadu jaalala mucayyoo xiqqoo harkaan guyyaa jora mucayyoo xiqqoo dhaadawwata lame. Miilaan ishee. እንዴ Ijoollee baadiyyaa. እና የአራዳ ልጆች እኔ Haazee. የምለው ስፖርት የማይሰሩ ወንድ ልጅ ግን ማለት ነው ወንድ ነው የሚባለው? አረ ንቃ፣ አረ ንቃ፣ ጠቅታ ስፖርትን ስራ ና። Muuziqaa isa copyright qaba gadi hin qabe. Faazer. Ababa. Ere faazerri mataadhaan dhaabatanii nafni dhugaa rabbi. Waa. Erga dargeessi dide maal godhe faazerri keessiin hojjetanii du'anii gubbeedhaan dhaabatullee malee. Isin akkamitti rabdan iddoo keessa? Ani ammaaf durbummaan dhabne gara fuulduraatti gaafan gaa'ela godhadhu malee. Seetanii gaafa afaan ho'itu. Bullusaa. Durbummaan koo kan hiriyaa kooti, kan jaalallee kooti, kan kaadhimaa kootiitu hin taane kan abbaa manaa kooti isa Waaqayyo naaf kenne isan bor wajjiniin mana godhadhuudha. Ani immoo durbummaa qaba ammaaf hin ganne jechuudha. Ammoo hin dhabne. Dhugaa rabbi ilaalcha seenaa. Akkasitti ilaalta argite. Maal haadha sana gaafachuu dhufaa jechaa jirti yoo nama. Yaadaa isa yeroo badeessan. Kunis namni abbaa manaa koof kaa'een jira. Kanuma isaadha. No, waan akkasii ani dhabuus hin barbaadu jechuun sijjamma durbummaanii kan abbaa manaati malee kan hiriyaas miti kan jaalallees miti. Gara fuulduraatti yaa'u guddadhee iddoo gaarii gahee barumsa kootiin Naannoo kichuu. deemee isaan booddee karaa seera qabeessaan karaa Waaqayyo jaallatuun karaa maatiin koos ittiin kabajaniin heerumee gochuu nan danda'a. Gochuu waan danda'a. An tafattaftanii duutanitti namana. Sadan keessa nu qabdan. Ergiteenyaan inni hin jiru. Maal godha? Maanu qortu? Majeem hin qabu. Ammatu nama guddaa nama ijoollee qabtu gaafatte hin qabu jechuun hin cima. Miidiyaa irratti ba'anii amanuma keessan waan ta'eef bakka namni waan akkasii ilaalu afeera ilaaluun yookiin waan akkasii namni gaafatu dhibeera waan ta'eef hin qabdanii qabdan dhiisanis waan nu gashuu hin qabu bakka. Yoo bar fuunes qabaattan dhiisan rakkoo hin qabu. Ulaagaan isaa waan hafeef ammanatti badaan cannaqamina. Of hin nyaatina. Durbummaa kee yoom dhabde? Atis Durbummaa kee yoom dhabde? Hara namni. Ereen namni anaa dhoke. Hin dhabne jira. Jira. Maashiniin sakatta'u jira. Sakatta'uu hin danda'amu. Ay baannee jirra ammayyuu. Hin dandeessu. Sakatta'uu hin dandeessu. Wanta percentii kanaaf hin dhabne jechaadha. Qoy mees qoy takka dhaabime amansiisuu yaala qoy maaliif seeti? Maal ta'e namichi miti inni gaafatu kun Firii tajaajila dirqama dandeessa. Kanaaf rakkoo hin qabu. Ay yaadisaa gaariidha. Amansiisuu yaalii gochuu amma akka nama kaameraa cufeetti rakkoon qabu maalidha? Ereen dabbaraa tumtuun gaafate waan akkasii. Kanaafuu gaaffii biraa. Naquunname keessaan siin barreessa gaaffii ijoollee gaafattu. Barana salaalee ba'u malee yawaan nan ajjeesin kalafuma garaa godhe achi siqii fasiqiin qabu mannidha. Rifin jiru teessoon hin jiru dhaabbiya kana wallaalee jarri oba sobnee sirbinaaf keessi keenya malee. Saaqi isaan qaba. Waan morma saaqi isaan qaba. Afuuftuu maal fokkorrii biyya keenya godhe godhe. Wal keessa balleessi yaada isaa. Ayi maazarii. Walitti bakka sirba tokko godhan hunda isaa mata mataarraa qimamii qimamii. Badwaansi malee. Akka talee. Badwaansi malee. Akka jaalala. Badwaansi malee. እሺ ጌት ነበር ጌት። እሺ qabadhu. 8. 6. እሺ mudii akkasii jalqabe 0 0 bilbil. Waa maal ajaa'ibaa, dhugaa rabbi, bilbila ishee hunda fudhatee raate jechuudha, achumatti chii gootee bilbiltee waameen, wow. መጠጣት በጣም ተጀመረ። ነዳኝ ወደ ቤቴ እያንደረደረ ገበያ ላይ ይሸጣል ጀበና፣ መንገድ አሳማሪ አውራ ጎዳና፣ አውራ ጎዳና፣ አውራ ጎዳና። Cinqii dhugaatii kana maalumaan namarra kaayan jedhamu. Mee mana mootii waa galgala galgala hin dhuguu, dhuganii hin rafuu, garuu inni guyyaadhaan dhuganii akkasiin katama magaalaa keessa galtaan akkasii kana bakka dhugaatiin overiin yookiin hamma malee dhuguu bu'aan isaa kanaa jechuudha. Amma jaarsuun nama guddaa tabbaa ijoolleetti garuu bakka keessa gangalata. Faayidaan isaa maanni kisaa maani salphina malee. Mee viidiyoo ወይ ilaalee deemname በእግዚአብሔር። Oromoo koo, በእናታችሁ maqaa naa baasaa, maaloo maqaa naa baasaa, naa baasaa, maqaa በእናታችሁ naa baasaa. Maal jechuudha kun? Maqaa dhugaa naa baasaa. Maqaa inni durii na dabbaraara, በእናታችሁ naa baasaa, adaraa keessan, maaloo maqaa naa baasaa, maaloo, maaloo maqaa naa baasaa, adaraa keessan, maaloo, maaloo maqaa naa baasaa, maaloo. Xaxxiin aynata lama dhuguu hin barbaachisu bakka. Maaloo, maaloo, maaloo maqaa naa baasaa. Tokko immoo maal naan jetti beektuu? እሺ። Gadi badduudhati maqaan kee naan hin jettu. Tokko immoo calaleedha. Tokko immoo maraatuudha naan jetti. Hudduu haadha fi ijoollee dubartii nama. Isin immoo maqaa mucaa abbaa gadaa naa baasaa, maaloo maaloo. Like you. Wallahi waan. Way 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 way, maraatu baay'ee argata. Maaloo naa baasaa, maaloo maqaa naa barreessame, commentii irratti naa barreessaa. Xaxxiin aynata lama dhuguu hin barbaachisu bakka. Maaloo, maaloo, maaloo. Kunooti gaas akkanaatu tigilii keenyatti bishaan challasaa jira gaa. Dhugaa. Nun tokkorsiisinaa jechaa jirra. Social media irraa wanti nani Ruwaandaan jagaraan jakkaasuuf maalinni maqaa nu balleessisinaa jechaa jira miti. Ante kana nyaattala, kana nyaatta. Facebook gama TikTokiitiin maraatota hedduu argataa irraa, inni kun immoo disgabiidha yookiin maamila haaraadha. Gama maraatummaatiin namoota karaa social media dhufan keessaa nama haaraadha. Dhugaa namoota baay'ee argee, nama social media kanarraa waan wantoota dabbaran, wantoota fokkisaa hojjetanii kan akka gurbaa kana waan fokkisaa hojjetu hin jiru. Dhiyoo kana Hacaaluun hin duune, waa'ee Hacaaluu irratti illee qalladii ture, viidiyoo sana irratti hin hojjenne immoo hojjedheera, waan hojjedhe itti fakkaatu. So baay'ee waan nama dabbaru, waan fokkisu mucaa hojjetudha mucaan kuni. Jecha sammuun isaa nagaa fakkaatu amma jechuun viidiyoo hunda isaa ilaaleera, profile isaa jala seenee nagaa miti, yoo sammuun isaa tuqamaadha ta'uu danda'a. Warra akkasiitu qabannee hidhannee, namoota naannoo isaa jiran qabnee hiinee. Gara social media irraa gara dhufee nuun nu aarsuu irraatu maatima keessatti hafe waa'insa gaarii ta'a. Ofumaati maqaa nu balleessaa, nu aarsaa, waan hin taane hojjetaa jiran waan nu godhuu hin qabu jechuudha. Yookiin karaa irraa qabaa waan dandeessanii. Famous. An baay'ee kan na garrame maaloo beektu, dhiiras ta'ee dubartiis yeroo hundaa walii wajjin wal quunnamtii saalaa gootanii, walii wajjin bultanii, qeensa miilla keessanii hanga qeensa miilla mataa keessanii hanga rifeensa mataa keessanii wal haammattanii, wal dhungattanii, maal jettanii baalagee baalagee gaafa jettan sheemin isin qabatu. Maa inni baalagee jechuun maal jechuudha? Hin jedhamu wanta akkasi. Namni tokko akkamitti nyaata irraa nyaate deebi'aa baara? Gabataa irraa nyaate akkamitti deebi'aa baara? Isheetti fayyadamee akkamitti baalagee jedhaan? Isatti fayyadamtee akkamitti baalagee jettiin? Kun hin jedhama? Hin jedhamu kun. Kana nyaattala. Kanaa booda walii wajjin ciistanii, walii wajjin maal jettanii? Maal tokko tokko nagaa fakkaata, tokko maraatu fakkaata. Amma asirratti immoo xinnoo ishee nama amansiisuu barbaada yaadi isaa kuni. Namooti baay'ee wal quunnamtii saalaa gootanii kaane baalagee waliin hin jedhinaa. Maaddii irraa nyaattan deebitanii hin arrabsinaa. Namoota akkasiidhuma jirtu, namooti itti gammaddanii quuftanii inni baalageedha natti taphate warreettanis jirtu. Isin durbaas inni dhiiraas jechuudha. Maaddii irraa nyaattan hin abaarinaa, dhiiris durbis. Mallattoo himaatti maloona birmaata gotaana gargaara barbaadu malee. Gashee mallattooti miidhagduu akka jaloona bifti isheetuma dargishee. Kan goosi godhaatti ofiitti murteesse karaa banaa dhiise ergaan baheetaa. Miliina kanaattu sirgaatu murtoodha, of duuba miilaattu gara beetiin Ambooti boyu ka durbaana jee injiru ayu ejjeti faana kee kitaaba eka kami ole abbadhu fitawa beka gaafadhu dhibee jaalala ijji laalee naqu ansiif dhibame. TikTokiin hin machaa dhugaa, keessumattuu sirban du'aan torban 2 guutuu guutaa jira. Torban 2 guutaa, torban 2 keessatti social mediaan hin machaa'e. Yeroo baay'ee sirbi haaraan ba'a, challengeiin social media kana hin macheessaa, dafee hin qabbanaa. Kan Andu'aalem kun irra bubbulaa jira. Dhugaa social media hamma onaan qabbanaa jira waa'ee sirba isaatii. Muuziqaa namooti muuziqaa sirbaa challenge yookiin TikTokii viidiyoo hojjetanii muuziqaa isa fayyadamaniiti. Muuziqaan kun ammam akka fudhatama argate beektu baay'een keessanii. Gonoo gara miliyoona 1f walakkaa ol darbeera. Immoo gara miliyoona 1 walakkaa daawwatameera guyyaa 10 guutini. So dhugaa jaalatummaa baay'eetti agarsiistaniittu. Utuu muuziqaa hundarratti akkas ta'e baay'ee bareedaadha keessumattuu. Bilile mormi bilile takku guuta safarri sanga qalbii guuta bareenni akkuma keessa. Balbal duraatti kaaseera. Ameen. Maal yaaduudha? Maal yaada dadaa? Nama hojii xibbaqaa hojjetu beektaa? Eh? Hojii xibbaqaa nama hojjetu beektaa? Eegumsarra. Eegumsarra nama hojjetu si jedhe. Inee nanyaa. Inee nanyaa. Kana argitee beektaa? Si argeen beeku, si argeen Haruma beeku. na argite? Ee. Hojii eegumsaa hojjechuu kee maali nan beekan? Beektu moo wanni beektu hin jiru? Dhugaa moo? Dhuguma. Ana asii kaatee asii kee jennaan immoo tajaajiluun barbaada jettamanii? Ee. Akka kottaa be. Maaduuna madada. Haa ta'u asii beennaa hojii xibbeqaa irraa beennaa hojii wangeelaa hojjetaa. Waaqayyo siif haa godhu abbe. Yoo dhugaa ta'e. ቲክቶክ ላይ ስራ ስለሆነ በወር ምን ያህል make ታደርጋለህ? እሱ ሰይፍ ሚስጥር ሚስጥር። በዶላር ይሻላል። በዶላር ጭራሽ ጠላት ታበዛብኛለህ። ሰይፍሻ እኔ ሚስጥር ይሰራበታል። አሁን እንግዲህ መጀመሪያ አካባቢ ላይሆን ይችላል፣ ግን እንደዚህ በደንብ ሰው እያወቀ ሲመጣ፣ ሰው እየወደደ ሲመጣ promotion ኑ አለ፣ በዛ በኩል live አለ፣ ስጦታዎች ሁሉ ላይ ይኖራሉ ማለት ነው። ሰው በቃ አይቶ በጣም የሚወድህና ሰው በጣም ጥሩ የሚባል የቲክቶኩ ዓለም ችግረኛው እውነተኛው ህይወት ላይ እያለ ሰው እያየ እየተጨበጨበላቸው መስጠት የሚፈልጉ ሰዎች ነው ያሉበት። ቲክቶክ እንደውም አሁን አንድ ሰው ሲሰጥ ለተቸገረ ሰው ቲክቶክ ራሱ የሚቆርጠው ገንዘብ አለ። ለምን ቲክቶክን ሀብታም እናደርጋለን? ችግረኛውን ከአንዳንድ ለምን በባንክ አንሰጠው የሚሉ ሰዎች ያጋጥማሉ። በ gift ሲሆን እንግዲህ ቲክቶክ ራሱ ወደ 60% ራሱ ይቆርጣል። እኔም በእርግጥ ብዙ ጊዜ ተናግሬያለሁ፣ እርዳታዎች በቲክቶክ ባይሆኑ ጥሩ ነው። ግን ደግሞ gifter ኦቹ ራሱ I think እና ይመስለኝ በ cash ከሚሆን ይልቅ በ gift ሲሆን ለነሱም ይቀላቸዋል። እሱንም ነው የሚፈልጉት ብዙ ጊዜ፣ ለዛ ይመስለኛል። ግን እርዳታዎች በቲክቶክ ባይሆኑ መልካም ነው። ለምን? ስለዚህ የቲክቶክ ረጂዎች ታይታ የሚወዱ ሊባሉ ይችላሉ። እንደዛ ደፍሬ ለማለት ይቸገራለሁ። እንደዛ ደፍሬ ለማለት ይቸገራለሁ። ግን ያቀለዋል። አሁን አንዳንዴ እዚህ አሁን ፔፓል የሆነ ነገር ኢትዮጵያ ውስጥ የለም። So they wanna make sure ገንዘቡ ትክክለኛው ተረጂው ጋር እንደሚደርስ በ account ም transfer ለማድረግ ቀጥታ transfer አያደርጉም፣ ልከው ነው። ለዛ ቲክቶክ ግን በጣም easy መንገድ ነው፣ ከዛው ጋር መላክ። ለዛ ይመስለኛል አንድ Yaa, dhugaadha. Keessumattuu namoota TikTok gargaarsa godhanii warumti waadaa galan immoo jiru. Namni waadaa sana achirratti hin gala, maqaanumaaf nama 2000 10,000tu ilaalaa jiraaf waadaa gala malee birrii sana deebi'ee hin gashu. Yeroo baay'ee isaan dubbatan hin argitu. Namni warra achirratti kenne immoo maqaan isaanii nama lafa namni jirutti waan namni waa kennu jaalata, dhugaa dubbachuuf. Taatama barbaadu akka isaan jedhan, akkuma siifuun jedhe jechuudha. Namni argu malee nama waa namaan godhu. Akka gochaa yeroo namatti agarsiisu malee namni waa namaan godhu jechuudha. So ammatu warumta achirratti immoo account barreessanii waadaa galan immoo hin gashan, galgala sana miira keessa galanii ishii ammana gashadhu, bor hin jiran, waa'ee rakkina jireenya isaaniitti mul'ata. Waa'ee qansiraa isaaniitiif kan hojjetutti mul'ata. Hin godhan sanii fi sa'aatii emotional yookiin sa'aatii miira sana keessa galanii jiranitti hin kennine taanaan deebi'anii hin kennan namni. Sanii fi kan sa'aatii game is ta'uu waliin ta'uu sa'aatii gaddi sanatti dafee waa godhu. Takkannaa itti qabbanaa wanticha jechuudha. Miira akkasiitu jira. Hordoftoota kana viidiyoo si qaadhe kana fakkaata, akka itti bohaartan abdii guddaan siirraa qaba. Namoonni hagamma subscribe godha daawwattan, maaliif subscribe hin gootanii? Maalan isin godhe? Subscribe godhaa, like godhaa, please subscribe godhaa, like godhaa. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin gurtanii itti nagaan tura.